Isaanii abshir murtii ni dabarti. Dhugaan gisee wanti akkana hadhooytuun nama boochisti. Galatoomii, dhugaa Rabbi, as keessatti firoottan Mu'aaz, firoottan Murti Guutuu, firoottan keenya, aaliin saata dhihoo, haadhaa, obboleettii, isiin hundi, dhugaa Rabbi, dhiifama guddaa. Har'a dhugaan as baatee jirti. Umrii naa dheeradhaa. Kabajooma. Hogguu takka takka jaalala gidduutti ijjiinis nama ni ilaalti, beekta. Ayinannaasis ni jirti, beeku obboleeyyan keenya. Jaalala keessa wanni akkasiitis ni jirti. Histiin ni jirti. Malee dhugaa wanni amma isinirraa arke waan silaa namni isinitti hinaafu. Namni waan akkanaa wajji dabarse argite, nama wal jaalatu ammaas walii araarsuun akka ulfaattu. Jaarsaa jaartiin bar wanni wal lolanii kachik ja'aniif maal seete? Dhugaa san beeka warra wajji nyaate. Haqa jaarsaa jaartii Rabbii beekaa sani. Haqa keessan Rabbii beeka. Dhugaa Rabbii. Rabbiillee nama araaramu jaalata. Maqaan isaallee. Boodan si dawwal. Sagaleen si dhagaamti? Dr. Nuuraddiin. Dr. Nuuraddiin naquudhaaf. Dr. Nuuraddiin Hin naquudhaaf. dandeenyu. Hin dandeessan. An ba'uu qaba. Dr. Nuuraddiin live seenee haa dhufu. Hoggaa inni live seenee jee anaa duraa gabbu'aa isinitti argachuu danda'a. Ishi ibsa haasa'e. Mee amma salaamtaa wal gaafadha. Dura obboleeyyan salaamtaa gaafadha uummata as jala jiru kana. Mee Mu'aaz akka barteessanitti assalaamu alaikum jiimee. Ay, guddaaf carraa kan kan jiru. Okay, go ahead. Akkasiis ni ta'a. Galatoom. Salaamu alaikum, Mu'aaz, akkam? Waalaikum salaam wa barakatuh. Yaami, baga nagaan dhufte. Nagaa akkam? Fayyumaami? Nashaata wallaahi, galata Rabbii. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Dhugaa Rabbi, namni naman galatoonfanne Rabbiin galatoonfatu, umrii isin haa dheeressu. Isin lachuu garuu imaama ta'uu keessan arraan arga, dhugaa Rabbi. Nama 6000 jahatu isin jala taa'e. Hagam takka hawaasa keessa kabajaa akka qabdan, jaalala akka qabdan. Dhugaa Rabbi, an hawaasuma kanaa maqaa keessan hin galatoonfachuun barbaada. Baga wal loltan. Baga wal arrabsitan, baga wal tumtan, obboleeyyanii wal arrabsaa, obboleeyyanii wal tumaa, obboleeyyanii rakkoo walii uumu. Achi booda hoo daangaa dabruu garuu hin qabu. Sabaatu isin keessa jira, amantii isin keessa jira, haadhaa isin keessa jira, obboleettii isin keessa jira. Dhugaa Rabbi, isiniin buun. Kabajaa guddoo isinii qabna, jaalala guddoo isinii qabna. Onnee teessan takkana godhattu tanallee liqimsaa nuun deemaa, please. Argitanii? Liqimsaa nuun deemaa. Isin ka hagam takka gin hawaasa kanaan deemuu akka dandeessan. Hawaasni isin juttutti hangam takka akka araaraafame isinii kagaltee natti hin fakkaatu. Dhugaa Rabbi. Hagam takka obboleeyyan keenya isaan kana qofa odoo hin ta'in, jarri biraallee warri social media kana keessatti influencer ta'e, ka shamarraniitis ka dhiiraatis, hawaasni kun rakkinuma keenyaa hojii hangam takka akka nu kabaje silaa beeytanii. Dhugaa Rabbi, waan fiduu barbaannu hunda fiduu ni dandeenya. Fiduu wanni namni akkanatti isin jala rakkatuuf bar jaalala teessanii bar, obboleeyyan keenya. Jaalala dhugaa hangam takka akka isinii qaban. Even ka as jala taa'ee sababa Murti Guutuutti Mu'aaz arrabsu, sababa Mu'aazii Murti Guutuu arrabsu, akka itti baafatu wallaaleeti isin arrabsaa ni beeytanii? Akka itti baafatu wallaalee, akka itti beekuutu akkasi. Sunis jaalala irraa takka. Rabbii jaa dhaabhaa jiru sheekotiin gurguddoon, wallaahi manguddoon gurguddoon, even sabni biraa damiina Rabbii ji ijoollee tana ni jaalanna, tun isaaniin hin maltu jaan. Duuba kana caalaa maal barbaaddan? Harkattanii bar, waan ajaa'ibaa harkattanii bar. Argitanii, loluu keessanii isin jibbina, arrabaa ilkee wal dhooyti, isin malaayikaa miti, ilma namaati. Hogguuniif ammoo daangaan dabrina. Achi booda amma booda hoo jaalalaan, kabajaan, bakka itti wal arkuu qabnu wal garree, bakka wal guddisuu qabnu wal guddisnee wal maddii jiraachuu qabna. Yoo Dooktar Nuuraddiin dhufe tara taratti ol jalaa buusaa ol baasaa deemna, ibsaa yaada kee ibsadhu. Achi booda immoo naamusaan isin lachuu haasawuu ni dandeessan. Ibsaa fi mirgi keeti. Galatoomaa, ulfaadhaa Dooktar Damiin Ibsaa, atillee ulfaadhuun dhugaan sinjaa guddaa keenya, jabaa keenya, duraan dursee sin galateeffachuu barbaada. Waan kana hedduu seentee ijoollee kanas akkasitti fuula uummataa 7000 isaaniif jalaa qaban kanarratti salaamtaa wal gaafachiisuu keetiif galatoome, ulfaadhuun jaa. Akkasuma immoo warroonni keessaanii haga ajaa'ibaatii fi hedduun ijoolleen diyaaspooraa jala kana rabbumaa jaa wal qaraarsaatanii hundi keessan galatooma, ulfaadhaa, isinii milkaa'e jeetii yaada, abshirumaa takka shakkinaa isin jechuu barbaada. Akkasuma immoo itti aansuudhaanii Murtii Guutuudhaan galatoome jechuu barbaada. Murtii Guutuu hoggaan galatoome jechuun akkuma bifa geemaatiin sodaattee geemni kun gandummaa fi gosummaadhaan nu diiga jettee yaadde sanitti, lolli keessan hoggaa walitti post gootan sun akkasumatti gosummaa fi gandaan akka isin diiguu jiru ragaa baatee jechuudha. Galatoomi. Sun marti dhaabuu danda'uu qabdanii. Kanaafuu atis ta'ee maazis ta'ee geemas taphattanii taphachuu baattanis wanni isin nuti akkatti gammannu isin wal moggaa arguu jaalala tanaayi geema yoo feetan ka jaalalaa isin taphachiifna feenu isin hin taphachiifnu asumaanuu block irraayis wal baasaa. Salaamtaa gubbaa tanaa miti ta onneedhaa waliin jaa ta keessaa san waliin jaan isin jechuu barbaada. Akkuma murti guutoon eegalee je'eenis maazis eegalee isaan idduumee waan jirtu yoo barbaachisaa ta'e nama nurra guddaattu jira abbaa dubbii harkaa qabu jira damiinumatti achi deebisa. Dhaamsa isinitti dhaammadhuu fi hawaasa bal'aatti dhaammadhu. Hawaasni bal'aan kara maas gortanii maas akkanaa lakkii murti guutuu akkana jettanii hundi iddoo sanatti wal dha'aa jirtan hinoo isaan kana. Isaanis warri naa jecha murti guutuu arrabsitan warri naa jecha maas arrabsitan dhiifama walii godhaa nuti tokko taane wal jabeeffadhaa nuti gar tokko danda'e jedhanii uummataaf asirratti ibsuu danda'uu qaban jeetii yaada damiin ibsaa galatoon ulfaadhu fedhadhee jira. Galatoomii umrii dheeradhu dhugaa rabbi rabbi si haa kabaju kabajaa guddoo qabda jaalala guddoo qabda akka nama influencer asirra jirutti nama hedduu si jala deema nama hedduu si caqasa rakkoo akkanaa tana beektee baga mudatte hiikuu ni dandeenya hin bar cinan nu laalu jira babbani aadam hiikuu ni dandeenya. Alhamdulillah rabbil alamin rabbiif galanni haa ga'u hiikuu ni dandeenya. Obboleeyyan keenyalleen ija mirgaatii fi ija bitaati. Arra as dhufuun isaanii qaaniin isaanii qaaniitii yaa beeku. Hamtuun isaanii hamtuutii kabajaan isaanii kabajaatii. Dhugaa rabbi hedduu galatooma. Kanaafuu dhugaa rabbiitiin isin jaa hedduu galatooma obboleeyyan keenya kaas jala jirtaniis dhagaya Mu'aaz moo'e murtoon moo'e kamoo hin jiru. Wiinarrinis hin jiru akka hawaasaatti. Ni dhagayamti sagaleen tiyya. Yaa mummuraa turte malee ni dhagamte. Sagalee dhagayamaa jirti? Ni dhagayamti sagalee? Ni dhagamte. Ni dhagayamtee mi? Ni dhagamte. Ni dhagayamtee mi galatooma umrii dheeradhaa isin mee isin lamaan nagaya haasawaa. Dhagaya rabbi jechi rabbiin itti beekamu tokko keessaa ni beektan araaramaadha. Maqaa rabbii irraa tokko. Nama namaa araaramu nama irra biraa namaa darbu rabbi illee jaalata. Kan miidhame jechuu ni dandeessan isin lachuutu akkasuma wajji bira walii kutaa jiruudhaati. Duniyaadhaa beekte boru eenyuun nu keessaa kutaan beeknu. Kanaafuu isin hundinuu hedduu galatooma amma karaa nagayaatiin obbo takka walii haasawaa. Hawaasa kanallee waan gaarii dhageessisa. Rabbi kheyrii isin haa dhageessisuuti. Achi booda akka feene ta'uu dandeenya. Eega araarama asirra fixne booda feenu ni taphanna, feenu hin taphannu akka feene taanee jechuudha. Maaltu murteessa jechuudha? Haqa murteessa. Araarama rabbiin murteessa. Bakka miira keessaa bahaa. Maaliif seete? Arra galgala kana maaltu akka uumamu ka beeku rabbi qofa. Please. Akkasitti Mu'aaz maal jetta? Bismillah. Duraan dursee Assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Jirtan hundaafuu warri murtii jala jirtanis warri na jala jirtanis galatoomaadha. Yeroo teessan wanta gootanii aarsaa gootanii waan asirratti argamtaniif. Itti aansee obboleessa kiyya murtiidhaanis salaamu alaikum jechuu barbaadani. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanni guyyaa haramtanasti argamneef dhugaa dubbachuu fi namni lama yoo wal lole waa hedduu balleessuu danda'a, gara hedduus deemuu danda'a. Haga lubbuu wal baasutti illee deemuu ni mala, ni danda'a. Kanaaf anaa fi murtiin yeroo hedduu jechuun waan khayrii hedduus hojii hojjanne hiriyummaa waggaa lamaaf akkas waggaa lamaaf wayi akkas hojii turre. San keessatti ammoo waa hedduu tokko hojii hojjanne bakka rakkoo hawaasa keenyaattis hedduu hojii dhaabbanne bakka gaariillee hedduu inumaa waan tokko kan hin carruma kanaan asii haasa'uu barbaadu. Hagam fedhallee yoo rakkoon hojiitu jiraattee waldhabbiin hojiitu jiraattellee waan tokko asirratti kan hin haasa'uu barbaadu akka yaadannootti inni ni yaadata. Sa'oodii umraa duraa waliin hin goone umraa adda adda deemne guyyaa adda addaa umraa lammata irratti yeroo umraa goonee deebi'uu qabna jennee murteessineetiin akkasi murteesseetiin wajji dhufnee harama yeroo wanta goonu Hajar al-Aswad dhakaa gurraachi sun garteemi dhakaa gurraachi sun sadarkaa isaanii beektan namni musliimoon sadarkaa isaanii beekan Bakka sun warra Naajeeriyaa warroota gurguddaa warra gugurraacha kana qofaatu dhiibachaa maal maal jaa bakka sun wanta jaa. Bakka san deemeetiin dhakaa sun dhungachuu barbaada wanta jechuun barbaada jennaan nama hedduu keessaa ol na fuudhee achitti na darbee gara san na geesse ol na fuudhee jechuudha. Ani fiifuu qallaa kana. Anyhow, galata isaa namni gaaromeen namaatis qooda waliitiif walis kaayuu qaba. Murtiin iftoomina ni qaba. Yoo si jibbe si jaalates dirruma sitti wanta ja'a. Har'a guyyaatti wanta namaa dubbannu miti, namni hundinuu hanqina ni qaba. Haa ta'u, akkasumattis na balleessee jira dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Akkuma amma anaaf isatu caala wal beeka waan ta'eef lubbuun isaanii beeyti. Yeroo kana jiru yeroo taraa dabarte sanas anas taraa dabarte sana anaatu itti balleesse. Torban kana keessa guyyaa tokko. Badii ta'anii garuu san dura immoo wanta guddaa na balleesse, akka malee hagan bakka yeroo dheeraaf na dhukkubee hunda mana ciisaa ture. Namoota na dhiyaatan damiina suuraa sanillee si ergeen ture, na dhukkubuu jira, mana keessaan jira. Torban sun guutuu haala bareedarraan ture. Waa hedduu tokko jeeqamee, maatiitti jeeqamee, xiqqoo haalli gaariin turre alaa kulliin. Namni wal dhabuun ni jirti. Dongora ammoo taraa tana uumameef itti gaafatamaa nana. Because waan erga wal dhabbii qabaanneefuu waan dhimma inni keessa jiru fuudhee maxxansuunsaa maxxansuun kiyya sirrii hin turre. Viidiyoo sunillee kaasee hin ture, viidiyoo dachaas waa isaa dubbate sun. Akkas yoo itti balleessee jiraadhe dhiifama na haa godhu. No, Waan sanarra dabre ammoo, waan sanarra dabre ammoo, namni lama haga fedhallee wal lolee walitti numa araarama. Namoota gurguddaa akka keessanii kanaatu nu jidduu jira, nu jidduus dhufee haasa'e. Isin bira dabaruun hin ta'u, namni kun rabbii sodaachuu qaba, rabbitti aanee ammoo rabbii gaditti namoota hedduu tokko namoota kabajuutu jira. Maatii ta'ee namoota gurguddaatu jira. Namoonni akka isin keessaa tokko adda durummaadhaan isin faadha. Guddaa galatoomaa Ustaaz Naasir Hamzaa fa'aa, Dr. Nuraddiin, Zakii Daalaas, namoota hedduu maqaa isaanii yaamuu hin yaadanne hedduus tokkos jirani. Akkas ture. Amma saanaan onneen tiyyaan dhiifamaaf banaadha yeroo hundaa'u. Namni yoo wal dhabellee wal dhabii irratti waliigalee wajjin jiraachuu qaba jeeti nama naan. Kanaaf wal dhabbii irratti illee bakka Oromoon nu barbaadutti, hawaasni keenya beela'eetti, bakka rakkoon jirtutti, wantoota gaggaarii irratti walitti ni dhufna, rakkoo miti sun, bakka team workiin barbaachisu irratti. Garuu akkuma beeknu hundi jireenya adda addaa qabna, innis jireenya isaatiin busydhaanis jireenya fayyaa dhiiba. Kanaaf boundary keenya set godhannee qabsoo jireenyaatti dhufuu qabna jeeti yaada. Kanumaan fixadhee hin jira. Haa galatoomu, dhugaa haa ulfaatu. Mee akkasuma Muaz, haa galatoomu Muaz. Damiin ibsa murtii guutuufis carraa kannina. Murtii guutuu. Mee tolturraa kaasee yoo bakka xiqqaas haa dubbatu jennee yaadna. Yaa. No, galatoom. Ani wanni inni ijoollee tana keessa firii jechuudha. Murtii guutuu hireen teetii haasa'e. Jalqabumaa waldhabbiin keenyaa jaalalumarraa ka'eedha, garuu waldhabbii namni haalaan wal jaalatu, wal beeku, wal miidhaanii beeytanii gisee wal dhabee waldhabbiin keenya sadarkaa sanitti bakka